Laal mucaa gartee taphataa Usmaan maal jettaniin ellaa ka mucaan san asliin isaa maalii na fakkaata. Ka Faransaay dhalatee taphataa Faransaay san. Innilleen dubbii ajaa'ibaati miidiyaa irra gabbee dubbate. Maal dubbate beektu? Waan ajaa'ibaati. Waan je'e guyyaa nuti gartee Morokoo injifanne jee. Muciyyoo Morokoo takka fuudhe inni. Muciyyoo Morokoo tokko jaartiin isaa Morokoo faaxee Morokoo fuudhe. Amma si galee faaxee Morokoo fuudhe isaa barra jaalata fuudhe isii. Laal dubbii gartee dubbiin gartee siyaasaa dubbiin gandummaa dubbii siyaasaa takka ji dubbii gandummaa dubbii kubbaa waan isiin fiddu laaleti. Illaa faaxeen boo roolii isiin taphattu khaxara khaxarun adiim. Aboo rabbii faaxee isini kaafnaan gaa siidhumatti abbaa. Illaa warri siyaasaatis mana isaanii ibiddi hin mul'atu malee daaraan hin mul'attu malee ibiddi qabachuu jira illaa. Mata matatti warra siyaasaa. Siyaasummaan biyya teenyaa tunuu yoo oowwite biyya alaatti namuu wal lolan warri siyaasaa jaarsaa jaartiin wal lolan. Haaya amma faaxee Morokoo duuba akkam goote mucaa. Morokoo fi Faransaayii fi Morokoon wajjin taphanne. Faransaay moone Morokoo. Jaartiin tiyya boorsaa fudhattee kuttee jee. Laalaa jira keenya. Si galee? Lakki lakki kaa kaameeruun kaani dhiisi. Ka kaameeruun mucaa baambe moo baam maarree jettanii sani. Kuni Usmaan maarree sani kun Usmaan kan muslimaati kun kaan kaafiraa bar. Kuni muslima gurbaan. Kuni maaliidha asliin isaa maaliidha akkas na fakkaata wallaahu alam Senegaal ta'uu maalii ta'uu waan jee duuba gizee nuti Morokoo injifanne dhageeffadhaa dubbiin katara dubbiin gandummaa dubbiin biyyummaa dangerous dubbii hamtu mucaan sirifachiisa waan jee eenyu eenyu eh obseeyyee Oguta kanaa obsa akkasumatti. Kana duuba wayita nuti Morokoo injifanne jee Faransaay jechuun boorsaa sii fudhattee kutte jee bar laayifii bar mucaan warra miidiyaa irra dubbataa bar boorsaa fudhattee kutte jee amma dawwala dawwalan kaaftu maal jettee katabdeef naa katabde moo maal jeensa miqanyaa Morokoon injifattee isin isin mootee hawaan caaf dheeytu histii maal sii gootii jetteen jaarsa. Mee maal godhuu dandeemee billaa aleekum laala. Illaa faaxee warra siyaasaatiis qii gootee harkaa qabdi. Yataa baatu. Illaa boo dubartii. Sigalee misteeka takka. Sigalee misteeka ati gootus ee anaa godhe jeetuma fudhachuu jaarsi. Dubbiin hin jirtu beek. Misteeka ati gootus dogoggora daleeydus naam ee faatee tiyya anaa dogoggore ee anaa balleessee malee hin jirtu dubbiin. Miqqanyaa jettee laal. Miqqanyaa. Yoo gartee dabarte maal qabdi? Yaaboo mucaan isaa barra jaalata boorsaa fudhattee kuttee yoom taphate mucaan san? Gizeen laallu mucaan taphachuu dadhabee si galee taphachuu dadhabee mucaan akka gartee wanni fiigu kun jee si galee wanni barachi gubbaa akkana jaa kalaas qat bahe tapha keessa numa bahe guyyaa gartee wanni hojii taphatan Arjentiinaa hojii taphatan sababaan nuti itti moohamne Arjentiinaan itti nu moote waan kana waniin hin fideef sababaa dubbii gandummaatii fi dubbii biyyummaa maal jee beektaanni maal jee gurbaan kun jaartii jaarsarra biyya sii jaalattu fuudhuun rakkoodhaa jee wallaahi ajaa'iba duuba gurbaan san waa inni jee jaartii jaartii jaarsarra biyya sii jaalattu fuudhuun rakkoodhaa jee kunoo laayifii irratti akkas jee mucaan san Mee waan dubbii ajaa'ibaa dhaggeeffadhu. Ahaa. Dubbiin tun hedduu khatara illaa yoo dubbiin tun illaa iimaanni yoo gajjabaate malee namni kun iimaanu raasikh iimaanni gandummaa dhabamsiisu iimaanni kalara balleessu iimaanni kutaa balleessu Iimaanni gosummaa daaraa godhu gartee jaalachuu malee, gosatee jaalachuu malee ittiin dhaadachuu, biyya teetis jaalachuu malee ittiin dhaadachuu dhabuu. Ahaa, dubbiin jabdu, dubbiin jabdu. Intalti doktora beek, intalti doktora fiifuu dirqi fuudhe. Si galee isii faatee boorsaa fudhattee kutee kuttee maal sii taphataree kun? Egaa obboleessoo, maal taphatamee mataan sharji oowwe? Amma sii galee laal, warri siyaasaatis ellaa mashaquma jiran hawoomma isin beeyne dhiisi. Amma kun miskiintichi gabbahee dubbatee beek. Amma kan warri hin dubbannee hedduu, warra hin dubbannee hedduu. Ellaa kutaa keenya maarree goote, maarree mintiqishoo goote. Si galee? Allahu akbar, Allahu akbar. Akkana jirti addunyaan. Dubbiin guba gurbaa sanii wallaahi hedduun jaaladhaa jee duuba miidiyaa irratti. Hedduun jaaladhaa. Sababaan itti gartee Faransaay Arjentiinaan itti nu moohuudha. Sababaa jaartii tiyyaati jaabar. Afaan guuttatee akkas jaabeek. Si galee, sababaa jaartii tiyyaati. Haa ta'u, ani immoo waan kana gartee dubbii kubbaatii fi dubbii maaliitii fi kanaaf odoo hin ta'in, wanni ani itti fedhe ee kunoo ee goobazi goobazi taphattoota amma ijoollee yaa'uuf yaatii udhiis. Faransaay gartee Maakroon dhamaa kana ka gartee rasuula arrabse, salawaatu rabbi islaama alayhi, inni silaa biyyuma islaamaatti waan caangaluun ta'u silaa rabbi isa xiqqeeyse achi xiqqaatee galee. Warri Faransaay jirtan, dhiifama nu godhaa. Warri Faransaay jirtan, dhiifama nu godhaa. Namtichi gartee rasuula arrabse, salawaatu rabbi islaama alayhi, rasuula irraa waa wanni jee biyya islaamaatti injifachuun ni ulfaata. Nuti kubbaa niis hin deeggarru, niis wanni hin jennu, niis hin laallu. Ani immoo dubbii gandummaa tanaa fi dubbii kalaraa santu naate na ajaa'ibsiise. Warra kaaniinis isin gartee gurraachaa duraanuu Faransaay xiqqeessitanii, deema Afrikaa teessanii deebi'aa, achi muka nyaadhaa jedhanii, muka baala nyaadhaa, Afrikaa teessanii deebi'aa, baala nyaadhaa, bishaan tortoraa achii dhugaa jedhaniin. Kunoo live irratti akkas jedhe. Si galee? Idan musiiba ellaa faaxeen akka malee nuun jirti. Dubbiin faaxee saniis naaf taate. Si galee? Laa lolaa qootee naaf ilaalu jedhi. Naaf taate dubbiin sun. Dubbiin khatar. Mucaan gabbee hime malee silaanuma use, ellaa namuu kana use. Namuu kanatti use ellaa. Faaxeen Morokoo tafaataan beeytu. Jetteen biyya teenya gartee. Dubbiin hedduu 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 illaa dubbiin kubbaanis siyaasaa seentee jaarsaa jaartii wal lolchiiftee. Si galee? Haya. Gurbaan sammoo gurbaa maqaan saboo maal, maqaan isa saboo mee hafe numaa wanni godhe na fakkaata. لا اللهم صل على محمد. Usmaan Dambeele moo maal maal jettaniin, Dambeele moo maal jaansa? Usmaan Dambeele moo maal? Mucaa gurraacha bar ajaa'ibaa tokko beek. Egaa hin beeku kan maqaan akkas Usmaan Dambeele akkas fayyaa ta'e abbaati. Akkasi gurbaa sani duuba. Haya, niis mo'ame, faaxees dhabe, biraa kutte, rabbi haa deebisuufi. Akkana taate dubbiin. Amma si galee laal. Ahaa. Wanni deemaa tun ispeeshaalii keessaafuu siyaasaa. Laal kubbaa. Amma dubbii gandummaa agarteet. Namuu si galee, namni biyya isaan jaalanne hin jiru, beekadhu. Innillee miskiintichi silaa gartee umaatiin wanni kun waan rabbii wanni godhe dalagaa rabbiitii waa takka. Intala gartee jee dubartii jaartii jaarsarra biyya sii jaalattu fuudhuun rakkoodha jee miskiintichi. Maal godha gaa? Si galee, maal godha duuba? Idan duuba Se'ellaa se'ellaa dubbiin ellaa warra siyaasaatis faaxeen mana keessaa akkanuma qii godhu jirti. Ti jirti beek. Egaa gandi keessa maaree nu godhe maaree mintiqishoo goote akkana maarree goote si galee isiin lola si banuurra si galee lolli guddaan gartee ibidda qawweessan yoo si banamerra wayyaa beek. Isiin mana keessaa si lola si banuurra. Isiin lola mana keessaa lola si banuurra. Kanaafuu dubbiin gartee kalaraa dubbiin gartee gandummaa hangan takka gartee garaa nama gubdi. Miidiyaa san taa'ee odoon caqasuutiin ajaa'ibe duuba afaan arabaatiin. Jalaa hiikan afaan arabaatiin ijoolleen ni haasooyti jalaa hiikan. Tanaafuu yaa jara keenya nutii kun gara gartee akhiraa deemu jirraa rabbi haa sodaannu dubbii gartee gandummaa tana nama kana tuffachuu kutaa namaa tuffachuu kutaan nama arrabsuu sabaan nama arrabsuu isaa dhiifnu sabaan nama arrabsuu isaa dhiifnu saba tokko ka ati arrabsitu kana keessa nama hedduu jira hayyuu keessa jira aalimaa keessa jira muslimaa keessa jira nama adaba qabuu keessa jira waan kana haa dhiifnu. Hin arrabsinaa dhiisa. Takka faayidaan qabu. Maaliif gizee gartee ganda guutuu arrabsitu saba guutuu gizee arrabsitu rakkoo. Gaafa qiyaamaa akka taatu hin beektu. Idan tanaafuu warri gartee piraankiitis eeggadhaa waan hin taane piraankiin godhinaa. Inshaallah rabbi gartee nu haa qajeelchuu nu cufa rabbi nu haa qajeelchuu dogongora irraa gartee rabbi nu haa tiisu namni dogongorra hin jiru. Dogongora irraa rabbi nu haa tiisu warra kalaraan gartee namarra duuluus rabbi gartee maal haa godhu jenna rabbi haa qajeelchuu jenna akkasii tanaafuu ebar dubara amma dubartiin beektaa laala amma hubbuma tana deeggaruu nuun fitina tana kunoo fayyaa ta'eeti kubbaa deeggaruu dubartii siyaasaa jala fiigdu dubartii tiiktook gubbaa iyyitu dubartii kubbaa teessee ilaaltu tasii hojii siyaasaa qiiq jettu maaltu maal siin geeta teessee zikrii gootu rabbi sitti haa kennu tawaa takka waan qabta sooshaal miidiyaa kana cufaa gubbaa gartee amma faa imtihaana guddaa imtihaana guddaa ammas ammas waan jiru yaa shamarran jaarsa keellee haa ta'u sooshaal miidiyaa kanarratti gartee qaama kee qullaan garsiisin haraam aleeyki sirratti haraami jaarsa kee yoo ta'e gartee watsaappii fi imoo fi maaree irratti hin garsiisin jaarsaa si dhorku jirraa fireendii hayan jiin si waraabeeti yoo gartee ati onni hin jenne riyaalaan gana kanni maallaqaan gana kanni sin ja'a nama hedduu dubartii hedduu gartee kunoo dhiyoo tana gartee akka malee ta'u jira Dubartii hedduu maraatee dubartii hedduu gartee iffannisu jira. Quba qabdanii dhageessanii? Hin dhageenye. Tokko waan godhe akka jiru qarratsee viidiyoo irra keeysisee qaama sii qullaa juufa gartee akkasi qarratsee qarraxatee kaa ol kaayyatee maallaqa as kan eeysaa fitti eeysaa fitti Ikhwaani jaarsi kee jaarsi kee bani yoo siin jee dhufee as ilaalu yoo fedhe. Haa dhufee si ilaalu gizee ati bira jirtu feetu qullaa akka feete bira taa'i. Abadan hin banin himoo fi maarree fi balaaqalaa anjaarsa keetii mi ee jaarsa. Akkamittaa viidiyoo gartee imoo irratti akkamittaa eenyu harkaa qaba kuffaaraa bara kaafiraa harkaa qabaa bara. Kaafiraa bar kaafiraa harkaa qabaa bar. Maal taatan yaa jara keenya. Yaa shamarran keenya isin rabbi sodaadhaa. Dhiira banaa isin hin jette irra cufi. Jaarsi kee jaarsi kee yoo bani isin jeen banin. Qaama qullaa wajjin haasa'in. Hin jiru jiin. Eenyu harka jira? Si barbaada si bira dhufuu fedha si bira haa dhufu yoo fedhe. Haa si bira dhufu. Abadan imoo fi watsaappii fi balaa qalaan abadan hin banin, qaama kee qullaan garsiisin, rifeensa banaa hin garsiisin. Garsiisin. Hin godhin. Eeggadhaa. Safuu teessan eeggadhaa. Shamarran keenya kabajaa teessan eeggadhaa. Miidiyaa gizee fayyadamtaniis, khaasatan yaa shamarran TikTok gubbaa, waan gootan, waan dalaydan, safuu teessan eeggadhaa, kabajaa teessan eeggadhaa. Silaa isin dadhabne, dhiisaa jennee dadhabne, diddanii. Garuu immoo kunoo gamana laali, achina laali, rifeensa bana, maali maali, warra gartee dallaalota as gubbaa tattaa'u, maabara arrabaa, maabara shamarran akka malee godhu. Yaaboo, rabbiin haa sodaannu yaa jara keenya. Abadan nutilleen iyyuu hin dhiifnu, isaanis iyyuu hin dhiisan. Duniyaan akkanumaa beeki. Duniyaan akkanuma. Wanni duniyaa jaan akkanuma. Duniyaa jechuun ganda gartee miskiinni garaa duwwaa nyaata barbaada kiiloomeetira meeqa deemu, amna gartee dheertuu deemee nyaata barbaadu. Duniyaa jechuun. Ka tujjaarri immoo nyaata nyaatee amna dheertuu deemu, haa daajeeshina gartee haa narraa haa daaku jee, nyaanni kun narraa haa daaku jee deemu. Tujjaarri deemu miilaan. Miskiinni immoo gartee garaa duwwaa nyaata barbaada deemu. Duniyaa jechuun tanuma. Ta biraan sayin. Duniyaa jechuun tana. يا ابن آدم تفرغ لعبادتي أملأ صدرك غنى جي ربي سبحانه وتعالى. Akkas insha Allah yeroo biraa walitti deebinaa. Akkanaa dubbii faaxee faaxee fitti aarsitee, hey, warri siyaasaa tanaaf laal abbaa kiyya ishi aanchiin daalshuunu bakka akkuma ati jette, si galee, akkuma ati jette, waan ati jette goona, diddaa isaa bakee argatta, si galee. Jaartiin hin dogongortu, ka dogongora gartee fudhatu jaarsumaa. Akkas ati dogongora fudhadhu, ati usi yaa'iin godhin.